Osoo garaan addaan bahin karaan addaan nama baasa. Obboleessaan addaan ba'u yaabu garaa nama raasa. Carraan jireenya addunyaa obboleeyyan addaan baasa. Guyyaa addaan ba'an namuu imimmaanii wal geggeessa. Obbolummaan himaa Rabbii faaya jireenya ilma namaa. Obboleessaa ifee dhabuun bishaa jiru wayumnummaa. Lafee jabee ogeessaatu bira deeynaan si deebisa. Qalbii jabeeni wallaalee ogeessa kamtu deebisa. Osoon beekiin jijjiiramtaa waan hin dandeenye baadhannaan. Osoon beekiin boojii ijii obboleessaa isii dhabnaan. Osoon beekiin boojii ijii obboleessaa isii dhabnaan. Soogidda yoo hin qabaatin nyaanni numaahuu hin tolu. Jireenyinis akkasuma obbolummaa malee hin tolu. Isaan wala rukkuun buhaartee dasee jireenyaa gammachuu. Nagayni haa ta'u namaa dide qalbii na dhokachuu. Harka addarra kaayyadeen gabbee hogguus ilaalaa. Ilaalullee sin agarree maal taate dhiiroo obbolaa. Namni halaala mul'atu hundisumaa na fakkaata. Si argee qalbiin koolaataa yoomuma haara galfata. Hammana kireeffatee maallaqa siif kanna inni. Kan qalbiitee kireeffatee situ maallaqa kannaafi. Kan qalbiitee kireeffatee situ maallaqa kannaafi. Koflaa malee allaattiinuu hin barreeftuu hawaa keessa. Jireenya moo'uun dandeessu yoon qabaatiin obboleessa. Hirii obbolummaa qalbii torra facaasee biqilee. Isii bilchaachuu dhiyaattee caaminarraa dehe malee. Obboleessi dhugaa akka tilaa yookiinuu shamshiyaa. Mataa isaatiif gubachaa ati gaaddisa siiftaa. Fagoo deemee sin barbaadu ija duraa barti dhabuus. Qalbii tokkee isaan silaalaa ati barbaadee sin dhabuu. Yaa fageenyaa karaa dhiiroo maaliif nattaata tilaata. Anaa fi obbola kiyyaa maalumaaf addaan nu kuttaa. Nama gartee iji yooniif taates kan irraanfattu. Nama jaalatte immoo qalbiin gonkumaa huun irraanfattu. Nama jaalatte immoo qalbiin gonkumaa huun irraanfattu. Osoo garaan addaan bahin karaan addaan nama baasa. Obboleessaan addaan ba'u yaabu garaa nama raasa. Carraan jireenya addunyaa obboleeyyan addaan baasa. Guyyaa addaan ba'an namuu imimmaanii wal geggeessa. Obbolummaan himaa Rabbii faaya jireenya ilma namaa. Obboleessaa ifee dhabuun bishaa jiru wayumnummaa. Lafee jabee ogeessaatu bira deeynaan si deebisa. Qalbii jabeeni wallaalee ogeessa kamtu deebisa. Osoon beekiin jijjiiramtaa waan hin dandeenye baadhannaan. Osoon beekiin boojii ijii obboleessaa isii dhabnaan. Osoon beekiin boojii ijii obboleessaa isii dhabnaan. Hoggaansi dubbisuu deemuu karaa nuunaas gabaabbata. Hoggaansi biiraa galummoo bar karaa nuuna fagaata. Biyya xiqqoodhaa hubadhu obboleessaa ifee jechuun. Nama dhabee beeka malee kan hin danda'u hubachuu. Lakkisaa qalbii namaatiin dhiisaa aboon taphatinaa. Cinqii isaa gubbaan cinqii isatti hin dabalinaa. Obboleessi dhugaa namaa dubbii malee si hubatu. Ragaa malee si dhugoomsaa Rabbiif je'ee si jaalatu. Shariiqa hedduu qabaatuun bu'aan qabuu naaf hubadha. Nama dhugaa yoon barbaade laata isaa hin harkadha.
nama dhugaa yoon barbaade laatee isaa hin harkadha. Wahiyaa obbolummaa yaa bu'uura islaamummaa har'aati diigamnaa mudannee rakkoo hamaa. Addaan baane gargaraa yaa obboleeyyan jira abdii qabna rabbirraa fuulduratti wal garraa. Way namni addaan ba'a jiruun sitti hadhaa guyyaan sitti golgolaa imimmaan iyaalolaa. Rabbumaa guddaaf jettee qalbiin koon si jaalatte eenyumaan narraa dhufaa hulaatiin abbantee. Bakkaan faade jiraadhuus anti yaasin taagadhu obbolaana yaadadhu rafiiqiyya naaf kadhu. Way mi'aa obbolummaa dasee gammachuu namaa dawaa cinqii humnummaa meeqotaati dhandhamaa. Addunyaan garba bishaanii yoo seente keessa nyaadhamtaa obboleessiisiif riqichaa isaan gubbaa tarkaanfataa. Islaamummaan guyyaa kalee obbolummaarra ijaaramtee isii dhabuudhaan rakkannee har'a hundeen buqqifamtee. Karoora dheeraa qabannee wajjin galmaa keenya jennee dhuftee addaan nu babaaftee wanni tahuu isii yaannee. Eega guyyaa ati deemtee gammachuu waa hin argine wallee nuusii jala kuttee ani xiyyaa waa hin beeyne. Burqaan bishaanii qulqulluun dheebuuf isaatu dawaadha. Shariifni qalbii qulqulluu jiruuf isaatu dawaadha. Shariifni qalbii qulqulluu jiruuf isaatu dawaadha. Osoo garaan addaan bahin karaan addaan nama baasa. Obboleessaan addaan ba'uu yaabu garaa nama raasa. Carraan jireenya addunyaa obboleeyyan addaan baasa. Guyyaa addaan ba'an namuu imimmaanii wal geggeessa. Obbolummaan himaa rabbii faaya jireenya ilma namaa. Obboleessaa ifi dhabuun bishaa jiru wayumnummaa. Lafee jabee ogeessaatu bira dhaynaan si deebisa. Qalbii jabeeni wallaalee ogeessa kamtu deebisa. Osoon beekiin jijjiiramta waan hin dandeenye baadhannaan. Osoon beekiin booji'iji obboleessaa isii dhabnaan. Osoon beekiin booji'iji obboleessaa isii dhabnaan. Si yaadde qalbiin tokko abaduu sin irraanfattu. Hanga ijji si agartu qalbiin waa hin fayyitu. Yaada gaariidhaan qalbii too dur qulqulleessaadhaa turte. Eega ati biraa deemtee narraa dhiisee aboonte. Namni obboleessa qabuudha toon dhabne akka tiifattu. Bishaa jiruuti humnummaan naatu harkee wanni hamtu. Qalama fuddee yaaddoo koo barreessuudhaaf lafaa ka'ee. Osoo ijji xiyyan boo'een qalamni na dura boo'ee. Maalummaa kiyya hubachuu hin danda'u nam tokkollee. Nama yaada akka kiyyaa qabu yoon iftee malee. Nama yaada akka kiyyaa qabu yoon iftee malee. Walamantummaan toltee jiruun ilma namaati. Walganuun ammoo hamtuu walsummii jireenyaati. Walamanuun dhaabamtee jiruun nu jijjiiramtee. Walganuun jijjiidhaaltee jiruun bisheessitee. Namni kaalee obbolaa har'asii jijjiirama. Sababni maalii dhiiroo na dhibdeeti naa himaa. Gonkumaa nama dhugaa hin garree yeroo ammaa. Yoon barbaade yaa dhiiroo meeysaa hi argamaa. Yoon barbaade yaa dhiiroo meeysaa hi argamaa. Furmaata siinumaan dhabee waa garii eeysa yoon dhaqee. Wayosooniif ganni qalbii ilma namaa tana dhiqee. Duumessi harroobu osoo tahee wal amantummaa. Shamshiyaa yookiin utilaa qabattee deemti gantummaan. Jaalala kabajuun akkaan banne isii tiifachumaa. Gantummaa kabajuun ammoo isiif irraa awwaalumaa. Nin sirreeffadhaanaa himee yoon irraa garte rakkinaa. Nama biraatti himini anaaf yaati wal dhabnaa.
namasi gurgure deeme filaashuma mee hin boo'een yeroo teetan isaaf jecha guddisaniif jecha goo'ii ta'ija eega qabaatte maaliif gurraan nama gartaa waan ijaan garte maleessa waan dhageesse maaliif deemta waan ijaan garte maleessa waan dhageesse maaliif deemta nama siyyaanneef yaadda'uun bu'aan qabu barcinqumaa akka nama bal'aan harkee jee dirquuti yaajamaa osoon si yaaduun gantee deemte garaa na jabaatte garuu afaan koo keessatti maqaa kan kee irraanfatte eegana yaadachuu diddee qalbii tiyyaan komaa baasa baqeesseetiin jaalalate firraa fuudhee keessaa baasa janaazaan irra salaataa irraa fagaadhe halaala qabrii irraan fiigeesseetiin jaalalate firraa waala baalli mukaasaarra bu'ee buttiinsaa irra deemumaa namni qalbii torra bu'ee buttiin isaa irraanfumaa namni qalbii torra bu'ee buttiin isaa irraanfumaa osoo garaan addan ba'in karaan addaan nama baasa obboleessaan addaan ba'uu yaabu garaa nama raasa carraan jireenya addunyaa obboleeyyan addaan baasa guyyaa addaan ba'an namuu imimmaanii wal geggeessa obbolummaanii maa rabbee faaya jireenya ilma namaa obboleessaa ifee dhaguun bishaa jiru wayumnummaa lafee jabee ogeessaatu bira dhaynaan si deebisa qalbii jabeeni wallaalee ogeessa kamtu deebisa osoon beekii jijjiiramtaa waan hin dandeenye baadhannaan osoon beekiin booji'ii obboleessaa isii dhabnaan osoon beekiin booji'ii obboleessaa isii dhabnaan gaafaati duute namuu dhufanii siif bobo'anii gaafaati jirtu garuu nam tokko si yaadatanii akkaan itti imimmaan koof irraa haquu nan barsiiseen akkaan itti boo'u irraa baraaramuu na barsiise boraatina jalajjiisa imimmaan koo yaa'een irraa namni niin an boo'uuf ammoo hirriiba isaa keessa jira bar warri daddafee boo'uu kaniif qabuus hin dandeenye warra waan qooma isaanii baasanii ibsuu hin dandeenye akka ibidda ta'ee jira yaaboo namni amma akkasin gubne eeggadhu ifa isaarraa fayyadama akkasin gubne eeggadhu ifa isaarraa fayyadama akka jibrii faanusaatti gariina boona ibsate hajaa isaanarraa baanaan lafatti na darbee kutee nama nan jaalanne ammaas kana duuba waanaan je'e nattiin himinaa tokkollee abbaa fedhee jooniif ta'e annama hundaan jaaladhaa namnis na jaalataan se'a akkuma uumama kiyyaa kanan na dhiisaanaaf ta'a nama jaalattuu jibbituus qalbiin hin fille dabaafte qalbiin oyruudhaa namuu waan irra facaase murate leencaa wajjiin jiraadhu boowa yoo tooniis si nyaatellee gantuu wajjiin hin jiraate yoo tooniis si baatellee leencaa wajjiin jiraadhu boowa yoo tooniis si nyaatellee gantuu wajjiin hin jiraate yoo tooniis si baatellee waa sadi harka makluuqaan irraan kaa'in rabbii qiyyaa hajaadhaa fi rizqii tuutii ammaatis gammachuutiyyaa iji namaan gartu humaa waan garaa koo keessa jiru rabbiin koo hundani beekaa innummaan meena haa furuu na dhiisi yaa yaaddoo dhiigaa kiyya keessa na naanna'u rabbiin koo naa wajjin jira boojiyaa maasiif hin ta'u yaa rabbi allah faasittiin ajamaa harkana qabii hammeenya yaaddootiif laalaa gadda jiruun irraa qabii hammeenya yaaddootiif laalaa gadda jiruun irraa qabii yaa abbaa arjii rakkinaa kana keessaa na baafadhu
سقالي قوري تخيتي لدقيسانا فوادو تتي ويواد قويا في دكانا هالكني غيسا أكنا مالوخي تكار دابتو بحر كيسا هندي بيوه بشان دبريتا هوا وراب ما دوان هرار قلبي ديا مرتي ربي جالتما رفوف انتا أقفتكو وسيفي أجهن جاوه أتلين هنقفت يونس السفتيز واهن كاو نمانا يا مندقيو أفانيني سندبتو نندقتهم ميقا فتركو مخيا نفقدو نندقتهم ميقا فتركو مخيا نفقدو القوة نعمة الله حلية حياة الإنسان وفقدها وعشة هي منفع الأحزان حال حياة الدنيا فرقنا يا إخواني لفقدكم يا أحبابي أزرف الدمع من عيني يعالجون الطبيب إن مردان الأجسام فمن يعالج القلب أخبروا لي إن علمتم فمن يعالج القلب أخبروا لي إن علمتم الطعام لا يسله إلا بالملح يا قريب كذاك العيش لا تسلو إلا مع الأخ الحبيب الأخوة أسست الإسلام أمس عليها اليوم هدمت أسلام واضطررنا لفقدها من سكن في بيتك يؤتي لك ثمنه ومن سكن قلبك فأنت تعطي له لماذا كنت عدوا بي يا بعد الطريق لماذا حجبت عيني عن إخواني بالفراق يا أخي اسمع مني علين تنسى مرات ولكن لا تنسى القلب يا أخي من أحبت ولكن لا تنسى القلب يا أخي من أحبت يا عزب الأخوة يا أفراح الحياة بك تحسن العيش يا دواء الوحدة يا مر فراقنا اصبروا إخواننا يجيء يوم اللقاء نحن نرجو ربنا وهي أب الأمة يا بورا إسلام ما الرآت دي قمنا مجنير قوهما الدنبان قرقرا يا بوليجن أوشرا أبدي قون ربي الرا فلترت والقرا أبدي قون ربي الرا فلترت والقرا